السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورنة ولت دفني جرا بعنا غانوفتني سنين جدا هردو توني كيا بعنا غانوفتني أقسمس بعجرا تني ساكنا سنجه ويلكم ويلكم أنا أعرف سنين جدا إنجرا جالله ثم تو تكيا إجا ربين عمري سنها ديرسو روني نعكر غارا جرتان وروني جمادو تنيس وندو مكيسن جالن كيسن ربي سنيفا كفلو يجتا arra wonin qabadde sinif diade tokko mali de yojetan application sitingi kesan bakalamat bafachu yokamo qafod makisan irayachu da so mbusin apibira initanmo police story fakenya fyo fula bilbile kesan irabade halakana ni balle sama fakenya nibada nibada ichuda dai kamra saboda nibada ega badi boda akamti sakana argachu dandinya kanjedu isinagar sija yechuda sitingi kesa sintani tisri fatu qallal matti bada kuno bade jira osuma begenyo osuma tiktok tan ballesa wanta ef kallatu mana isinagar sija ega youtube channel link ya najib jumma show jira inim mo facebook an mo damadamu zumma jira sitingi kesan ni sintu amma fakkenya fawan kana de fachudaf ngidi police sorachu dinget inda gaatami ketaffa ndit ndemitmalisu asayachu allo abrachun qoyo ega amma sitingi kesan ni sintu ega sitingi sintani boda halakanan ega asduftani boda application weim demo app kanjetu ni barbadu kuno ala kanan asjirti isihana ni chuqasna ega ala kanan chuqasni boda fakkenya fwanto kusina garsi zaba kanatti isihana ni chuqasna ega chuqasni boda yo al kanjitu rajrate isini basa play store ni fidada kanatti yo mo enable kan rajrate dekha kanatti isini fidu jechuda baajira kisa okay hamma kallalamatti isi kana nuchqasna ali rakada chuda isi kana ali rakada mali fi barbaach sada yechuda hamma me police story de bisudaf disable isi jetu nuchqasna okay disable kanjetu kana chqasne police story de fachu dandenya chuda disable hamma le police story ittansini garagadi kana nijirti enable kanjetu kana nerukunna yechuda raati kana nerukunna enable isi jetu nerukunna akkanumatti open jira yechuda amma kuno dba jira yechuda amma garasin dba jira halakana nidi fatu yechuda iniyatanmo malida barumsaytanu kuno isikan nichqastu isikan advanced futures kanjitu kan nichqasna ega halakana nichqasni boda oldemna kuno dial messenger kanjitu kan dial messenger ikana nirukunna kuno ala kanan application la malamati ba fatu yechuda fakenya facebook alam messenger alam whatsapp alam telegram alam kuno ala kanan cinqi to komale sin fayeda yechuda jera kan la malamati e ga ba fatani boda yu fakenya viro kanan tuktan install kan jetu kanan nichqastu la mati ba fatan yechuda cinqi to ko whatsapp alam so kafon ke kesani sin rakibne to ko malamati ba fatani application browser bumne isma kana la mati babatani wanti si whatsapp la maratani cinqamta nun jiro ichuda install jetu ni bua datani de la causa ke sen ti gutu ichuda sinif galeme amma fakkenya fasma ke satu wan baye jira kuno la bakka kana yo chukasne bakka okit jira tan fa jira fakkenya kuno inni isi kana e gatti bantani boda kuno garagadi kana okay isa kana jira isa kana jira raayitir isi kana asirratti yoo gadi buumne fakkeenya amma yoo asirratti gadi buumne haala kana godha jechuudha ammanni irra jiru kun kunoommoo ammanni kun inni kun immoo okkeedhuma isii kana qofaan irraa ol deebiftu lammuu okkee malee inni kaan hin jijjiiru jechuudha yaani haala kana gochuudhaaf okkeedhuma qofa xuqutanii irraa baha malee haala kanaan isinin agarsiisu jechuudha garuu inni amma irra jiru kunis baay'ee bareedaadha waan ta'eef kun ulaasa inni kun bareedaadha garuu agar godheetinis agarsiisa
Haala kanaan itti fayyadamtanii waan baay'ee tas keessa jira irraa baradhaan isiniin jedha. Haaluma kanaan barumsi keessan barumsa gaarii isinii hawwa. Isii kana amma navigation bar kan jettu kana isii kana yoo cuqaastanis kan jalaa kana jijjiirtan jechuudha. Isa kanas kan jalaa kan jaloo kana jijjiirtan jechuudha. Kunoo fakkeenyaaf isa kana jira, isa kana jira. Isa kana jira gubbaarra jechuudha. Kan barbaadan irra kaa'attan jechuudha. Isiniif galee kunoo amma yoo isa kana qofa feetan, okkee qofa yoo feetan ni ta'a jechuudha. Maalidhaa? Fakkeenyaaf okkee kana qofa yoo ta'e gara kana fiduudhaaf akkana deebistu, gara kanaan banuudhaaf akkana deebistu jechuudha. Garuu okkee malee gosti biraan hojjetu isiniif galee isa kanarra yoo keessan. Akkana deebistu, akkana deebistu yoo appilikeeshina fiduu jettan. Okkee. Amma inni kun immoo gara kanaan jaloodhaani. Inni kun immoo gara mirgaatiin jechuudhaan. Garuu isii kanarraan qabaa. Kunoo haala kanaan dhooftanii irraa deebitan baay'ee baay'ee bareedaadha. Waan tokkoon isin yaadachiisa asuma keessatti. Kunoo as ni agartuudha. Yaadaa isiin kuni. Baay'ee rakkistuudha waan ta'eef isii kana ittiin fayyadamina. Kunoo akkanas hin jiraa godha appilikeeshina jechuudha. Hin dhabamsiisa jechuudha. Isii kana ittiin fayyadamina. Okkee? Innaa galatoomaa horaa bulaa.